Daawwattoota keenyaa aga badhaadhaa oduu qabannee dhiyaannee jirraa. Anusumaan kumeetiin dhiibbaa warshaan abbootii qabeenyaa dhuunfaa hawaasa irraan dhaqqabsiisaa jiruu fi weeraraa daangaa Oromiyaa irratti raawwatamaa jiru ilaalchisuun godina Gujii aanaas Abbaa Booruutti mormiin uummatichaa geggeeffamaa jiraachuun himame. Jiraatota dubbifnee waan qindeessinee qabna. Godina Gujii aanaas Abbaa Booruu ganda qaanxeechaa jedhamutti mormiin geggeeffamaa jira. Namni nuti dubbifne akka dubbatanitti aanaa isaanii keessatti yeroo gara yerootti mootummaa wayyaaneetti rakkoon isaan mudataa jira. Lafti isaanii humnaan jalaa saamamuun abbootii qabeenyaatiif kennamu, bu'uuraalee misoomaatiin dagatamu, daangaan godina isaanii ammoo humna meeshaa waraanaa hidhatee weeraramuu fi namoonni ajjeefamuun bal'inaan geggeeffamaa jira. Rakkooleen kunniin akka isaan irraa dhaabbatuuf jecha qaamota dhimmi ilaalutti yeroo dheeraaf iyyataa turanis fala dhabuun wal qabate aanaas Abbaa Booruu ganda qaanxeechaa keessatti guyyaa har'aa sadaasa 21 bara 2017 mormii geggeessaa ooluu dubbatan. Rakkooleen naannoo sanatti uumamaa turan kan yeroo adda addaa mootummaatti iyyachaa turan kan jiru baay'een isaa waan jiranuu fi carraa mootummaan naannoo mootummaa Oromiyaa kana keessatti qarsoon haala ho'aatiin geggeeffamaa jiru kanatti fayyadamnee nuyi isaa qarsoon nuqalaa jiru hin dargaggoo fi hawaasni naannoo sanii argamu sagalee isaanii dhageessifatan. Akka jecha isaaniitti wayita ammaa kanarraa akkoon alaan ulfaata ta'ee warshaa dhaabbata Tantalaa Diteektii jedhamu bishaan uumamaan qulqulluu ta'etti fayyadamuun hawaasa irraa miidhaa dhaqqabsiisaa jira. Akka fakkeenyaatti summii warshaa keessaa bahaa jiruun bishaan dhugaatii sun faalamu, qilleensa naannichaa faaluu fi fayyummaa jiraattota irraa miidhaa dhaqqabsiisuun haalaan hammaateera. Dhaabbata Tantalaa kan dhiichaa jedhamu tokkotti bishaan qulqulluu naannoo sanii jiru hawaasa jalaa balleesse yeroo adda addaa qaama dhimmi ilaalutti himatanullee bishaan kun sirraa hin dandeenye. Gama biraatiin immoo ammallee kuusi bishaanii kan isaan naannoo sanitti uumanii jiran hawaasa irratti dhiibbaa kan fidaa jiru. Akkasumas naannoo kanatti faalami qilleensaallee summii adda addaa albuuda kana oomishuudhaan waan fayyadamnuuf rakkoon kun uummata naannoo kanarratti dhiibbaa guddaa dhiibbaa hammataa kan fide ta'uu isaati. Kanarraan kaka'ee dargaggoon hawaasni qaamoleen hawaasa garagaraa guyyaa irraa kana banii sagalee isaanii qaama dhimmi ilaalu bulchaa aanaatti dhiyeeffatanii jiru. Dhimma kana ilaalchisuun bulchiinsa aanaa isaaniitti iyyatanis furmaata gahaa dhabuu himan. Rakkoo kana bulchiisni aanaa qaama dhimmi ilaalu wajjin maraqqee inni deebisooma jedhu deebise malee deebiin kubsaan nuuf kennamin jiru. Mormii isaanii kanaaf sababbiin guddaan biroo ammoo dhimma weerarama daangaa Oromiyaatiin humni addaa poolisii naannoo Somaalee meeshaa waraanaa hidhachuun yeroo gara yerootti ajjeechaa nurraan dhaqqabsiisaa jira. Qeefii qabeenya keenya irraa baqachuun daran nuttammaattee jirti. Rakkooleen kun akka nurratti geggeeffamuuf ga'ee guddaa taphachaa kan jiru ammoo mootummaa wayyaaneeti jedhan. Furmaata argachuuf jecha sagalee keenya akka bulchiinsi Oromiyaa dhaga'uuf mormii geggeessaa irra jechuun ibsan. Kanatti dargaggoonni sagalee isaanii dhageessanii jirani daangaa poolisiin Oromiyaa kan daangaa kabachiisan qaamna keenya kan daangaa Oromiyaa kabachiisan qaama hin beekamneen Somaalee jedhama. Somaalee adoontiin qaama biraa. Godina Arsii dhiyaa aanaa Qoreetti mormii bara 2016 geggeeffamee ture qindeessitaniirtu sababa jedhuun dharaa yakkamanii namoonni 16 mana hidhaatti dararamaa akka jiran himame. Dhimmi himannaa isaanii mana murtii waliigala Oromiyaatti darbus murtoo tokko malee waggaa tokko oliif mana hidhaa keessatti dararamaa akka jiran maatiin isaanii OMN itti himan. Usmaan Baayyuu gabaasa dabalataa qindeesseera. Mootummaa wayyaanee ilmaan Oromoo badii tokko malee adamsee hidhuun himannaa sobaa dabaan qindaa'e irratti banuun ragaa dharaa irratti bahuun murtii cubbuu uummata Oromoo irratti dabarsuu fi kanneen kuma hedduutti lakkaa'aman ammoo manneen hidhaa keessatti murtii tokko malee dararamaatiin waggoota danuuf mirgi uumamaan qabanillee irraa mulqamuun haqa dheebochaatiin jiraachuuf dirqamaniiru. Godina Arsii lixaa aanaa Qoreetti mormii uummataa kan bara 2016 taasifamaatiin ture isintu qindeessuun dargaggootaa fi hawaasni mootummaa irratti akka finciluu fi adda dureedhaan sochii gochaatiin turtaniirtu warraaqsa kanarrattis isinis kallattiidhaan hirmaattaniirtu sababa jedhuun manguddootaa fi dargaggoota Oromoo hedduu loltoonni wayyaanee kan komaandi poostiin hoogganamaatiin turan humnaan ukkaamsanii mana jireenyaa isaaniitti fuuchuudhaan waajjira poolisii aanaa Qoreetti hidhanii dararaatiin akka turan maatii hidhamtoota kanneenii waabeffachuun asiin dura gabaabneetiin turre. Hidhamtoonni kunneen himannaan sobaa dabbaloota sirnichaatiin erga isaan irratti qindaa'een booda naqaashii dharaa hawaasaa fi
loltoota keessaa itti qindeessuun ergatti rageessaniin booda namoota lakkoofsaan 16 gaafa sadaasa 18 barkoom 2016 mana hidhaanaa irraa gara mana sirreessaa godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashmanneetti dabarsuun waggaa tokko oliif murtii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaatiin akka jiran maddeen keenna gabaasaniiru. Akka maatiin hidhamtoota kanaa nuuf ibsanitti dhimmi isaanii mana murtii waliigala Oromiyaa dhaddacha kibbatti ilaallamuuf baatii sadaasaa barkoom 2017 beellamamus hanga har'aatti garuu hidhamtoonni kunneen mana murtiitti osoo hin dhiyaatin murtii tokko malee waggaa tokko oliif hidhamanii dararamaa akka jiranidha kan himame. Namoonni kunneen kan hidhaman asirra komaand poostiitti yeroo isaan qeema isaan irra deemanii tokkoon tokkoo isaanii konkolaataa waraanaatiin qeessa deeman halkanii qabamanii osoo mana isaanii maatii keessa jiranii taa'ansee gaafa qabaman irraa dararaan kan hin jedhamne jechuudha. Aanaa qoreetti irratti gaggeeffamaa ture. Isaan kana osoo waata galmeen hin qoratamin osoo maal balleessan jedhu badii isaanii jecha mana murtii jechuun namni tokko adeemsa seeraa kamiin keessattuuyyuu mana poolisii itti dhiyaatan keessa qoratameetti ka darbu. Namni tokko qoratame hin jiru galmee isaanii waan qindaa'e tokko hin jiru qulqulluudhaan kun ragaa uummataa abbaa waan danda'u jechuun rafee na jira. Achi godina irratti dhiyaatanii jechuun godina irratti dhiyaatanii abbaa alangaa waan tokko osoo hin jenne osoo galmee isaanii kana hin laallee akka qorannoo poolisii hin ilaalin himanni akka rabbanamu taasifame himanni akka rabbaname gaafa ragaa dhiyeessaa jedhan hawaasa irraallee nama laakkaatanii fidanii namoota guyyaa lamaaf sadiif aanaa qoreetti hidhanii waan si ajaa'ibaarraan tana jechuudha osoo poolisoonni kalee ragaa ba'an sun haala amma oromoo keessatti mul'ataa jiru tokkummaa oromoo keessatti mul'ataa jiru kana osoo poolisoonnumti sunniin gaafatamanii jechuudha poolisoonnumti sunniin gaafatamanii namoonni kunniin akka waan tokkoyyuu keessa hin jirre isaanumtu deebanii ragaa ba'uu danda'u dhiibbaa diinaatiin kana godhaman namoonni kunniin kan ammoota dhibba keessaa dhibba dubbachuu danda'a. Namoota 16 himannaan irratti banamuun dararaa argaatiin jiran keessaa manguddoonni umriin isaanii waggaa 60-70 ta'an keessatti kan argaman ta'uu ibsuun uummata kakaaftaniirtu ittiin jechuun dharaan yakkaniiru kan jedhu namni dubbifne kun suduudaanis haa ta'u al-kallattiidhaan himannaan mootummaan isaan irratti dhiyeesse kun kan sobaatu jechuun dubbateera. Namoonni kunniin kaleessas waan biraa hin jirre dhagaa hin darbanne sibiila hin darbanne darbachuu hin danda'anin mootu namoota waggaa isaanii umrii isaanii waggaa 70 ol jiran namoonni kunniin. Diinni maal inni nama dhagaa darbatu qofaadhaa miti wanti guddaan isaanii akeekni guddaan isaanii maal inni namoota uummata yaadaan uummata biratti fudhatama qabaatanii uummata kana hoogganuu danda'an akeeka uummata kana argite gabrummaatan uummata ofirraa foqqochuu jedhu kana gorsadaachuu danda'an jedhaniiti malee namoonni kunniin akka isaan jedhan nama poolisii ari'anii ajjeesuu danda'anii miti jechuudha. Shirri mootummaa abbaa irree wayyaanee manguddootaa fi namoota hawaasa biratti fudhatama guddaa qaban oromiyaa bakkoota adda addatti adamsanii hidhatte guuruu murtii haqaa hin qabnee fi kan cubbuun haguugame irratti murteessaatiin akka jiranis beekameera. Haaluma kanaan tibbanuma godina Shawaa Bahaa Naalii Bancuqqaalaarraa manguddoonni Oromoo umriin isaanii waggaa 60-70 ol ta'an bara darbe waraana komaandii poostii wayyaaneetiin hidhamaniitiin turan manni murtii Shawaa Bahaa dhaddacha cufaa dhoksatti taa'uudhaan murtii hidhaa hanga waggoota 18tti murteessaniitiin akka turan gabaasuun keenna kan yaadatamudha. Manneen jireenyaa 100 ol magaalaa Harar keessa diigamuudhaan jiraattonni rakkoolee hawaas dinagdee hamaaf saaxilamne irra jedhan itti guddata. Jiraataan magaalaa Harar irraa dubbisne akka dubbatanitti mootummaan wayyaane bulchiinsa magaalaa Hararitti dhimma ba'uudhaan manneen jireenyaa keenya karaa seeraan alaa ijaartanii jirtu jechuudhaan nu jalaa diigaatti jira jechuun komatanii hanga gabaasni kun qindaa'etti manneen jireenyaa 15 ta'anii namoota gara 120 da'oo ta'anii jiran jiraattota jalaa diigamu illee jiraattonni kunneen OMNitti himaniiru. Mana warra biroo misooma magaalaa konistiraakshinii irratti bobbaasee humna mana jiruu jira isaan sanyii jiisisaa jira. Sababni maaliidha jiraniiti kan isaan diigaatti jirani icciitii isaa isinitti maniiru? Sababni mana seeraa ala ijaaramee jiran manni kun tokkollee naannoo kana keessatti kaartaa kanaan jibani kaartaa warroota mana qabaniif hin kennanii namoota isaanii malee manni isaan hin qabu kanaaf magaalaa moggatti namoota mana ijaarsaa jiru irraa jiisaa jiru. Ijaarsa seeraan alaati jedhameeti jechuudha kan diiggaan kun itti fufe. Haga ammaatti manneen meeqa ta'u maatii meeqatu keessa jiraata inni kun beekamaa laata? Isaan kun amma mana 15 ol jijjiiramanii jirani maatiin achi keessaa bahu gara maatii 20 jijjiiramanii ta'an. Jiraattonni kunneen akka himanitti manneen kunneen ijaarsa haaraa ta'anis karaa seera qabeessummaa kan ijaaramanidha. Haa ta'uutii garuu magaalaa keenya keessatti rakkoon inni guddaan hojiin kiraa sassaabdummaa fi malaammaltummaa babal'achuu isaa irraa kan ka'e eeyyama galmee manneen jireenyaa nu dhorkatanii jiru jechuudhaanis
ibsaniiru jiraataan magaalaa Harar kun itti fufuudhaan bulchiinsi magaalichaa humnoota waraana mootummaa wayyaane waliin ta'uudhaan hojii manneen diiguurratti bobba'anii jiranis nama hojii ijaarsaa hojjechaa jiran obbo Maammee nama jedhamanii irratti miidhaa geessisuun haalli fayyummaa isaanii sadarkaa yaaddessaa irra jiraachuullee dubbataniiru. Mana ijaaru mana namaa kana hin cinaadha abbaan manaa hin jiru jennaan isaa sadaffii qawweetiin bokkuu gubbaa dhoorii gaggeessuu isa mucaan sana amma duwwaasii jiru jira jiru jechaa jiranii mucaan hospitaala jira amma maqaa mucaadhaa Maammee jaama qadhaawame amma duwwaasii jiru jiru jee jiran amma jennaan arjii guddaan jee jiru jennaan fuudhanii kutanii moggaa inni lafa dhahe mucaa ilaa ammatti nagabe maqaan isaa Maammee jaama jennaan kana hojii hin dhatee gaafadhu bakka sanitti argamutti hin ture. Dhimma kana faana wal qabsiistanii tarii isin akka jiraata magaalaa Harariitti dhaamsa addaa yoo qabaattanii. Daandii nan qabu ammaan kun uummanni Oromoodhaa haala hamaa keessa jira. Bakka tokkoon mootummaa guyyaaniitii fi kaasuulleenis uummata keenya akkana buqqaasee bakki fidaniitti gammadan akkuma magaalaa Harar kana gara biraatiinis dhiibbaa jiru hin gadi jechanii rakkoon keenya kun namni furmaatanii fi kan nu dhabne akkam godhu. Kanarratti ammoo asheetii oksijiyoon poozitiivii takka kan qabdu takka uummanni asheetii jiru oksijiyoon uummata Oromoo bakka goonii waan takka godhu hin danda'an. Maqaa ijaarsa seeraa dhalaa sagantaa jedhuun waan mootummaa wayyaane. Lammiilee biittii hedduminaatiin burjaajessaa jiru kun qondaaltota sirnichaa sadarkaan jiraniif immoo madda galii ta'uu isaallee maddeen odeeffannoo keenyaa kutaa. Mootummaan wayyaanee lammiilee Oromoo naannoo Somaaleerraa buqqifamanii mooraa hamarreessaa keessa qubsiifaman achi keessaa baasuuf shira xaxaa akka jiru himame. Badrii Yuusuf waan qindeesse qaba. Mootummaan wayyaanee bulchiinsa naannoo Hararii waliin ta'uun lammiilee Oromoo naannoo shanii keessaa godaansifaman mura hammarreessaa qubsiifaman achii kaasuuf shira garaagaraa xaxaa'aa akka jiru gabaafame. Azeem Masfinii fi kaampaaniin Masfin Industrial Engineering karaa bulchiinsa naannoo Harariitiin irratti hojjetaa akka jiran odeessi achii arganneeni mirkaneessa. Lafa manneen jireenyaa keenyarraa nuuf kaasaa jechuun kadhataa akka jirantu gabaafame. Ajajaan poolisii naannoo Hararii namni afandii jedhamu. Dirqama kana fudhatee lammiilee Oromoo mooraa hammarreessaa keessa qubatan gadhiisisuuf akka dhama'aa jiruu fi mormiin cimaan ammoo lammiilee achi qubsiifaman irraa isaa akka mudateetu gabaafame. Lammiileen kanneen biyyuma teenya irratti keessummaan galuu qabdi jecha jedhu qaama naannoo Hararirraa dhagahuun taajjabsiisaa erga jiran booda nuti qe'ee keenya irra qubsiifamnee jirurra gar tokkolleen deemnu jechuun mormii qaban mul'isanii jiru. Gama biraatiin namoota lama boombii itti kennuun tuuta namoota irratti akka darbataniif erguu fi garuu osoo balaan dhaqqabsiisin to'annoo poolisii Oromiyaa fi Qeyroo jala oolanii jedha odeessi kun. Godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsootti qondaalonni OPDO haaromsii gadi fageenya isaan biraan dhaqqabin hawaasa doorsisuu fi hidhaa akka jiran himame. Dargaggoonni sadii kan hawaasa gurmeessuun uummata keenya naannoo Somaalee keessa buqqa'an akka gargaaraman taasisan ukkaanfamanii akka hidhaman ibsamee jira. Mohaammad Fantallee ammoo dabalata qaba. Oromiyaa naalee garaagaraa keessatti OPDOonni haaromsa kana quba hin qabne. Ilaalcha moofaa duraan sanitti dhimma bahuun dhaloota ifaan ifatti gabrummaa balaaleffachuu irratti argamu kana miidhaa akka jirantu gabaafame. Godina Harargee Bahaa Aanaa Jaarsootti dhaabbatoonni OPDO sadarkaa aanaatti hojjetan warraaqsa yeroo ammaatiif sochii qeerrootti garmalee gufuu akka ta'aniif dargaggoota hedduu adamsuun mana hidhaatti guuraa akka jiran jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Akka jiraatan aanaa jaarsoo tokkoon yaada nuulaatetti bulchaan ajaarsa irraa kaasee hojjettoonni waajjiroota fi seektoroota mootummaa garaagaraa aanichaa hunduu harka caalu ilaalcha moofaadhaan warra socho'anidha. Warra aantummaan sabaa hanga ammaa ittiin dhagamnee fi warra faayidaa mataa isaanii malee cubbuu fi gidiraa mootummaa wayyaanee uummata keenya irratti raawwataa jiruuf hadoodde homaatu hin qabneedha jechuun dubbata. Keessumattuu bulchaan ajaarsa gaaddisaa ittafaa jedhamuu fi komaandar Fuwaan namni jedhamu. Yeroo hedduun bifa irra deddeebii ta'een dargaggoota milkaa'in abdiillee hongeessuuf uggura jimaa irratti bobba'an garmalee hordofanii adamsuu fi dargaggoota hedduu immoo mana hidhaatti guuraa akka turanii fi ammas dargaggoota hedduu humna tikaatti bobbaasuun ukkaamsaa akka jiran jiraattonni saaxilan. Balma jalee wantanaatiin tibba kana aanaa jaarsoo keessaa dargaggoonni adda durummaan hawaasarraa mallaqa walitti qabuun uffata garaagaraa bituunii fi nyaata geessuun uummata keenya naannoo Somaalee keessaa buqqaan bira dhaabbachaa turan sadii. Halkan ukkaanfamanii akka fuudhaman maddeeniiran. Maqaan dargaggoota kanaatis Irree Mohaammed,
Jundi Muhammadi fi dargaggo Hamza jedamu kayirof maqana ba isanu dakkabin akata hannam no de fanno kan wulate ifagoderam dina ma ya reti dirinno jimaa fi kara wodo dinde inna kan kara bomba fitu de no yero garon tarkan jira to perro sunu akata fi dan na tagoni daida ina wonno kan ne kan ga kana rawu da ko fa kan fa sanu ne amma ta commander ko jeni ta ke to raka da bi zata ti da ke ta go da mar jeni ke amma jadi kami akan berikan ini baru alkan ini ada di mana kita kan alkan ini le sabda kita ini tu polisi kita kan di mana kita jualan na ira mama amat sahili mama amza ini na kabar sa ini selama ini dia om kabar sa darga guna kau ni mom darga gua tak cuci mau film rakwa sa kenyam berat tu kamu fum humna dan dani nof ken dani ojat satu rantahunis gaba famiram karena fum darga guna kau famani hidaman mertu akai kamani film jadi wanu pedium hidafim dorsi sawasa tifufan kuni satat tamana kofsir reisen gurra wasa ti nugahan iada njera tutatim. Kudina wala galita ana sayono leti barato ni mani barumsa sadarka toko fafila mafa magala haro gecho di garsala mile kenyaf tasi sajrum. Haluma walfakatun gudina arsidia magala sasa gudina harar galita ana habrofi magala awaday kesati di garsi tasi famajru halajme itifuferam dabalatakam nam. Gudina wala galita ana sayono leti barato ni mana barumsa sadarka toko fafila mafa magala haro gecho gurma hun de garsa lamile kenya fta sajran barata nuti dubimne akajadu ti lamile kenya samamu buki famu fi ajje famu nalan ukub sejram kamatu kama frifata diga tu diga fado dadadan nojadu lafakane lamile kenya berat abata rajadam Jambal itu kejap berasa ada, berasa apa seni sa jalida. Icana tu buka unsan ini buka udah. Icana tu mampu unsan ini tu mampu. Icana tu unsan ini tu ada sudah ni. Lami lami ada. Jadi jadi ni. Kerjasa lami tu malah tu buka ya. Bama amang kalau lewo itu kau bama di. Bama marati kalau itu kau bama di. Bama tu mampu. Beraton ni mana barum sa sadar kalau mampu haro gecho yero gababa kes tiwali telefon. Karshi kumashani ol waliti funanu kannu fime baratankun mannin barumsa birotisi wan isana ra egamo jechajrum sabana barumsa ke sabar kalam mafaro gechati ri kumashani ol wanta ulatin bakata kumashani odin ta baratani kofan ka waliti bisani asub kana man barumsa sabar ka to kofa botoro ndira man sabar barumsa sabar ka to kofa mtiharo gechajira man barumsa sabar ka to kofa ei sela jaijira man to barumsa sabar ka to kofa kobolondira Bayar dah gak ke kan awal itu buat anal, demi kenal tu bun dan dengan jeraya kakak. Umannya romok abangnya setanan akagari tika ba. Wan abe toko singka bukannya ru baratang kun wang kamnun lami kenya cina daba cundir kamanura e gemuram. Umannya romo antani demi kamnu albu das sana, kabenya sana, kabenya mama albu das. Antini demi ama mati injuru. Karena abu kabenya kenya yo bukti daba nemi kabenya daba momnya yo bukti daba te. Karena cahala tinle, karena anu tinle, karena mata anu tinle itu bun dan dengan. Milen Kenya nano Somali rak abenyi jala sama mun garabiyat ti debi faman to kuma Kenya cim sira kanjur ubaratan kun wang kamnu niti bermanne isang kopsi suf dubat tin debinum umanne oromo alaf kesan walif bermacuna ala nuga maci seram kaneng efik abenyi sana rabu kanisi hamilen isani tu kamung kabuje cunip sejram ammaf karshin walitik abame kun barato tamura Somali Honda mitim barsi sonisi walitik abajran akasumasi kote bultoni Kenya kanem badia jiranisi tumsa isani rabar baci suta sesarum kanaf gara fula duratisi halakanan iti fumna jecuni dubatam Amba buat pun mo garo so menjadi ni titik tu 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 mai jenuh tu mau jalan nanti dia dia ada satu ini di daratan ini dia lama lama ia buse kita mau mau dia dia ia buse bayar dia saja tu. Amba kami mana barang sah mana cili tu le sambar cuci sah mana tu sambar restoran tu ni mana barang sah toki mana barang sah sebab kalau mafa toki aru gitu jam tu. Kepada aku bukan mana barang sah tu demi sedia tu orang tu jira anak yang jela gandum tinggal itu dia tu dua ni mana barang sah Kaji kaba, jadi nak kasi, jaga kanan ini, jadi ibu atanani, wani gudjani dah kanjir ayak aku. Haluma walfakatun baratun ni mani barumsa gurina arsidia magala sasa kesejaran. Ulin tauran degar salam mile kenyaf keif kabenya sani rabu kanif tas sajaran. Turban darbera egale magala fi badia marakesana naun. Tergagun ni kunin dirkama sani ra egamu halagarim bahajaran. Degar simalak aisan walitik aban karshi kumat ibalama fi kumasad di tamata umbe kameram.
Baratoni manin barumsa magala asasa gara fula durati si bifai itti fufinsa kabun lemmile kenya abdi illeti nanno somali rabuk anif taasisan cimsani kan itti fufanto hubachisaniru degarsi taasifama jiru roga marang jabate itti fufeeram magala awadai kesati si lemmile kenya kabenyi jala samame biyati debi famanif tumsi ciman taasifameram baratoni mara barumsa sadar kalamafa magala awadai lamito lammi diga dadan nojedun uffata fi malaka walitti qabani jiran yomilletanan lammi kenya cinani jirra jechun murti sani akatay be kamera godina harar gelita ana habro magala milino kesati si malakni guddan walitti qabamun arjo majran dalotan oromo fi scientist biya america kantan professor gabisa ejeta ubinya ta merkane sun sanyi mishinga ratti quranno adem sisa turanitti akamilkanif gumata dollaram america milene shan akka kenamef gaba fa mejram usman bayo gaba sadabalata kinde seram sorghum is one of the more drought tolerant crops around the world and therefore in many places the only source of food it's used for making bread or porridge the grain is also parboiled like rice with milk and eaten or it could be roasted like popcorn and the stalks are also used for building fences or reinforcing huts so the whole plant is utilized dalotan oromo fi santeste bi america kantan loret professor gabisa jeta america kutan diana tikanar gamu perdo university qoranna senyele miranya ta tan ke satu kanena kasanyi misinga ratti isana dem saturani fi kan olugumata dollar america million shan akargatan midali hedun walakka fudani balballom satinjiru malaga kana kanar jomef dabata dure sabe kama dunya bill gate kantai bilenda melinda gates found shin yoto loret professor gabisa jeta fi tuta santistota garesa nitif qoranna isan wobinya ta mirkane suf sanyi misinga gammo jumma fi arama dandamachun omisha gari argam sisu malufi jirenya qonnam bultota ketelayo fo yesu dandawdi qalum sudan qoranna isan ittijiran ciminnan ittifufani ojechuda malakni kun kan isan cimsu tawle himamera dabban melinda gates gargar sa tuta qoranno akkana godani foji isan hiyumma balle suta sanjejebesu malaga kanat jo yoto qoranno professor gabisa jeta fi garen isani ratti fulli fetanif de garsi melinda geti sin yogo damu kun isalammatati jedamera loret professor gabisa jeta qoranno isan asin durata sanin sanyile misinga gammo jumma dandamachu dandan arganno isanitin dugumsun biyota afrika sahara gadi kanengara kibattar gaman kesatti qonambultoni milon hedditti lakaman wobinya tatin akof dandan tasaniru Loret Professor Gabisa ejjeta buwasan busan kanap dabbaninya ta dunya yokin faud ugota saddetin dura barkom lama sagaletti isan badasera badas nisan weite sanitar gatanis bekam tv kabaja dunya ratti gonfatanin cinatti badasa dollar america kuma dibbala mashan tamas argataniru professor gabisa ejjeta dalatani kan guddatan oromia godina shawalita ana olon committee yotaw harme sanitif ilma tokokofa akatani da hasaw isan asindura tasan irra hubachun kandandami professor gabisa ejjeta namamati harka kalle sake sabahani fi barnota sani sadarka tokofa fi kan sadarka lameso rakkinnan akkabaratanis dubbataniru President in America Donald Trump Korean kabachor kesitota gargarti wantefi kiftata dufurra egale ammas bifa haran qoqqobbi rakenya jechun dubbatan Padre Yusuf dabalata qabam President in America Donald Trump Korean kabachor kesitota gargarti jan dubbi afanetin wal hada khannen jiran biyonni America fi Korean kaba Ammas dubbi wal kadatajiru akka President Trump janitti bulchinsi Pyongyang shorar kistota gargara wantahif ammas bifaharyan kokobbar rakhinya. President Che khana khajan mari gola ministerota ratti waitatahu Korean kaba motumota gare shorar kistota gargarti jaman kesa toko. Kanaf kokobbin kandurir rabal latahe kiptata dufu Korea kaba ratti lapsamu fujirajan Donald Trump. Murtin guyasa egate dufu fujirajame kun. Uggura zaitafi abenya president Korea kaba Kim Jong Un nilalata tarkan fi American furatu fudadata jirtu khanaf sababa khante yali jahaffa nuclear fi lukasa misaila iradedebun Korean kaba adem sisa jirtu akata yetu gabafame ejennon Donald Trump Korea kaba adabu fudadata jiran kun sagale gutun niragayote Korean kaba tarre biyota garele fantaleji gargaran jaman sadi eraman Sudan Iran fi Suriyatti dabalamun afrafata hujirti
Kuriyaan kaba duraanis tarree biyyoota shoror keessatoota gargaaran jedhaman keessa kan turte wayita ta'u bara 2008 keessa dhimma nukileeraa irratti marii gaggeeffamaa ture milkeessuuf bara bulchiinsa pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi duraanii George W. Bush qoqqobbiin irraa kaafamuun ni yaadatama. Qoqqobbii pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp fudhatuuf deeman kana kan hammeesse erga barataan lammii Ameerikaa mana hidhaa ture otoo Wanbiir Kooriyaa keessatti mana hidhaatii gad lakkifamee ajjeefameen booda biyyoonni lameen barootaaf wal gaarreeffataa kan turan wayita ta'u erga pirezidaantonni lameen amma aangoorra jiran Tiraamp fi kan Kooriyaa kaabaa Kiim Joong Un taayitaa qabatanii daran hammaate. Egaan daawwattoota keenyaa oduun irraa jennee kanuma hanga ammaatti waliin turuu keessaniif galatoomaa jechaa gama kiyyaan turti gaarii.